Daadaamol handhuura magaalaa Daamaarratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaamol galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa kutaalee ciisichaa dhuunfaa fi maatii reestooraantii hoteelaa fi kaaffee mana daabboo ammayyaa tajaajila baankii buutikoota mana maxxansaa fi meeshaalee kennaa manneen suuraa fi kophee dhannoowwan ispoortii elektirooniksii fi steeshinarii koompiyuutaraa fi aksesarii moobaayilotaa fi suphaa golawwan miidhaginaa golgaa fi minxaafii kosmootiksii sa'aatii fi xiyyoo ijaa Daadaamol yoo geessan bakkuma tokkotti bakka hunda geessan hoteela Qiddusti Mangashaa Daadaamol waa'ee milkaa'ina koon jabaa isiniin jedha ija ishee keessaa ifa gammachuutu burqaa gatii isheen baaste tilmaamuun ni ulfaata dukkana sodaachisaa gara burqaa ifaatti jijjiirtee lubbuu koo boqachiisti ho'i jaalalaa kaasuu ishee keessaa madda miidhagina ijoollummaa ishee daa'imummaa koof wareegdetti raafama onnee ishee keessatti jireenyaan qaba ituu ishinaaf jirtuu gadaane hin argamu dabaltee akkanaaf jiraattuuf nan mo'adhaaf sababni isaas ani mucaa mo'attuuti gammachuu keenyatti kanneen gammadan haadholii keenyaaf kabajni haa ta'u sababni isaas isaan milkaa'inoota keenya baga guyyaa haadholii keenyaa geessa nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaanni har'a geenye baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate Dubbiin keefsiimuun garuu xiqqoo isheen ariifanne ariifateera baay'ee garaan gammadduudha meelu sanarraan immoo siinanii sirriitti bareen jira dhugaa maannuma shakkitu jira moo meelu lakki shakkiinti dhiiraaf dafanii laphee kennuun gaarii miti jedhee annillee sirrii keeti garuu yaadda'in akkam bashannanaa jirtu? sirriitti Siinana bilu? siinarra seetu akkasi samma maaliifi odola gama sana ceenee achumarraan maatii sanas dubbisne maaf hin deebine? ani natti tola baay'ee Firooffaan illee xiqqoo dadhabeera tun boqoxxeenaawi lakki meeluu koo deemnaan hedduu turra ati immoo ruumii seentee qofaa kee saamma kana akkamitti teesse? Firooffaa muudii keessanis balleessu koora boqoxxeessi eegu lakki hamma nuti achi keenya deemnu saamma kana ruumii keessa qofaa kee ta'uu hin dandeessu hin ta'u akkas wayya firoo dadhabeera dhugaa garaasii nyaataa boqoxxuu miti no an kanatti waliin galu ka'e adeemna meeluu ka'e hin deemna qofaa kee amma Firooffaa please na hubadhu kaadha dhiisni firoon itti deemee dhufna wayya ana garuu qofaa si dhiisee deemuun natti hin tolle waan ta'u tole sammuu ka'e adeemna ati seeniitii boqodhu Ayi. tole Guyyaa gaarii
Obaasan sin jibbisiisine. Barbachan dhufe kam? Akkam? Akkas. Firaawulee biliseen otoo si argani maal ta'u? Naan rakkina gabare. Amma naa beeku qoosaa dhaabi. Irraanfadhusa. Isaaniin dhufanii amma. Naa beekseen jechaa jira mana kanaa. Hin ba'u. Namni waan tokko saalfanne akkasii. Waan asii dhaga'uun qabu. Dhageessa. Walitti dhufeenya bilisee faana jalqabde atattamaan dhaabda. Maalidhaan? Siinan, ati kan koo malee kan eenyuyyuu ta'uu hin dandeessu. Akka gootosa deemii firaawulee taasise. Siinan! Lammaffaa immoo ati ijatti daldura dhaabatte haasaa akkasii haasoftu hin qabu. Gantu! Gantuudha! Gantuu miti aan! Siinsi ganee hin beekoon. Dhageessaa Siinan. Gaa'elli koof gaa'elli firaa'oo gaa'ela soobaati. Wanti hundumtuu soobadha. Kun immoo taphaadha. Tapha miti Siinan. Yaadatta? Yeroo abbaan koo ajjeefame namichi abbaa koo ajjeese mucaa dhiiraa xiqqoo harkatti qabatee dhufee ture jedhee sitti himeen ture. Irra deddeebiin sitti himeera kana. Mucaan sun immoo Firaa'ooli. Firaa'ool amma ani haadha manaasaa ta'ee jechuudha. Maaliif natti hin himne? Nu battu qaba. Silaan haadhi manaa koo akka isheen nama biraa wajjin taatu hin barbaadamoo? Siinan. Maal taa'ee nu hubatteeti? An Firaa'ool faana kanan jiraadhu gadoo abbaa kootii ba'achuu fi dhiiga abbaa kootii ba'achuu fi waadaan abbaa koof gale eeggachuuf hin siin jechaa jira miti? Maaf siin galu siif? An akkamittiin kana si amanuu danda'a? Anaan nan amantu taanaan Adaadoo bilbilii gaafadhu. Adaadoo? Adaadoonis beektii? Siifanoo? Siifanoo waan beektu. Tapha kana immoo miti kan taphachuu barbaadu miila.
amma gaa'elli keenya ji'a ja'a guututti qofa. Gaa'elli koo ji'a ja'a guunnaan seera qabeessa ta'a. Mana murtiitti deemeen hiikuu haa gaafadhaa jechuudha. Achi booddee anaaf ati immoo jireenya mataa keenyaa eegallaa jechuudha. Menu! Anaan qodaadha gochaa jirtamoo amma sana akka qodaata kan ta'e seequu barbaada. Maalo Sinan. Naubat sin ala ta'uun na caalaa eenyuun miidhu. Onneen koo sin ala eenyuun jaallateen beeku. Si qofana kan na keessa jiru. Maalo Sinan. Gadoo abbaa kootiif qofa kana waan kana keessa jiru. Hello. Hello Arme. Akkam? Jirta? Jira galata Rabbi. Hunduu nagum. Dhimma xiqqooyeetutu na mudate. Xinnoo isa sana sirreessuudhaaf guyyaa dhufiitii kootii achiiksuu yaadeen ture. Kanas sitti niman jedheen. Lakki waan badaa miti. Ahirootuma koo wajjin waan sirreessuu qaba. Kanaafi isa akkuma xumureen sitti himaa yeroo dhiyootti ni nuuf. Dhugaa dubbachuuf yeroo gabaabduu kana keessatti akkasiif taa'ee tasa yaadeen beeku. Jaalalli keenya jaalala dhugaa waan ta'eef yoomiyyuu adda ba'uu hin dandeenye. Bilseerraa garuu jaalalli sin qabne miti. Tasa jaalalli irraa naqa. Biloon obboleettii firaa wal ta'uu ishee akkuma hin beekin akkam godhee miidhaa goonuu qaba. Isa jedhu yaadu jalqabe. Maanan bararee baay'ee si jaalladha meelu. Baay'ee. Sana booda naannoon hin jiraannu hiriyaa wayii qabdi turtee biloo. Mana sanatti deddeebiti jedhee namni wayii natti. Ani immoo akka hattuu wayiitti namicha wayii qopheessiin korojoo ishee akka narkaa butee fiiguu godhe. Ati moo? Ofiiggatu malee naannoo kana jiraatu ta'u uummanni laattisu. Dhiisee isa keessanaan dhiisee ati yeroo muraasa jedhanii gadhiisu. Maaloo dhiisoo manaa godhu? Dhiisa. Maal fakkaataan jedhaman? Maali kun?
naannoo kana yeroo dhuftu of eeggadhu. Tole. Naannoon kun baay'ee gaarii miti. Tole. Baay'ee galatoomeeti. Asirraatamoo? Lakkiriyaan kiyya bukkeelfinas. Dhugaamoo? Dhugaa. Galatillee egaa kiisii guutaare. Yoo yeroo biraaf waan isa rakkisu jiraate naa bilbila jijjiirru. Rakkoo qabu kanaan naa bilbil. Okay. Bilbila keeti? Galatoomi. Galatoomi. Homaa miti. Tole. Jee. Mufaa. Naan bilbil. Walii bilbiluu jalqabne. Kun tumtu kan ta'uuf jaalala keessa beelu. Ani sama makan si dalam begitu. Anyways, amma demo. Tole, ai deemu sirra jiraata. Melo. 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 Mani matat. Silko bebo. Kam bashannana listifakati biolojini. Sidarbe bayi. Mani matat. Lek yomata. Ladabi. Ladabi ma qofada. Kasala na do. Bayi takun ladabi. أنا متى أقول باش أنا نتذكر أنا بدأت أمشي زين. تذكر وقلتي بعدين باكين أنا. نتي طول. طول أرميك طول. أنا ليه كم؟ جرتا؟ أيا ما أنت رأي ترى بلسيوا ديفيسين ديفيسني لقامو كنو لقابا أيه غلطو
Kanan jiru maanni isin guyyaadhaan galtanii raftan namni hin bashannanaa isin immoo galtanii raftu maal dhawaansa? Anaaf biiruun akkatti bashannanaa ol isinitti himuu hin danda'u. Sirriitti malee rilaaks gochaa oolee. Ciisuunis bashannanuudhuma. Atis baay'ee rafaa jirte? Guyyaa guutuu siree irra ol yaana. Anillee yoo manatti hammaate malee beekta silaa hirriba rafuun jaalladhu. Kanaafuu boordeebinee deemuu fiire? Kaan immoo torban tokko daballuure. Tu torban lama ta'e gaarii. Ahaa. Siinaan ati yoo maal jettu? Ani tujjee lama sadii ta'e baay'ee. Akkas jechuun hundi keessaniyyuu baay'ee gammadoodha jechuudha. Baay'ee malee. Waan hundumaaf iyyuu yeroo dhiyootti deebinee dhufna. Boruuf garuu qophaa'a. Hojii baay'eetu nu eeggata. Nyaata borgaraa waan qabnuuf yeroodhaan nyaanne gallee rafna. Takka madafis tadi sini. Toli. Senanggateen isaanis dhufuutti jiru illee dha.
silaasaanum taa dhufan jettanii dhufan akkuma dhufu keenya akkam aduun isaa kubbisa dhiisaan immoo dhufan iyyuu akkatti immoo jarjaraa dhufeetu argite nuuf na jedhaniiru yaada du'eera barmucaa sagalee konkolaataan dhage isaan ta'uun didume akkasii ilaalaa Misha saya konkolaataa keessa buusu. Si, melu. Ada ke fas dhufanii mana jiru. Dhugaa. baay'inee yaadannee Caaltu konkolaataan banaadha saafee. Tole. Keessa buusu. Kam jet? Aha. Maltaate keetoon koo. Keetoo maltaate? Nan kufe. Bareedduu koo. Yeroo taphattu suuta taphadhu tolee? Tolee? kufteetuma taaltuu cabdee sukkuumee rafamma si arginaanitu of jejjeeyoo ifatti malee. Kamete. Jirta. Nagaa. Naguma. Baga nagaa. Nagaa. Kam. Nagaa. Akkuma qabaar meefachu. Kofi dadaara. Keetoo. Yeroo kana yeroo taphattu suuta taphadhu tolee? Maaf jarjartuu taataatiin jalaa. Bareedduu wayitee deemi taphadhu. Siina nagaa olte. Jirtu akkamsin? Shabaga Nagaa keessanii? Naguma. Jirtu? Akkamsin? Jirtu? Noora? Nagaa keeti. Nagaa jirtu. Akkamsi? Nagaa. Taa. Shabaga nagaa. Asaa. Uffata jijjiirradhee. Tole. Kam. Naguma bareedeeroon. Miti? Yeroo baay'ee nama dinqisiisatti intalli koo. Akkam immoo dadhabbiinu. Homaan jedha. Homaan jettan. Hasuma dhiyoo deemnis waan ta'eef manas miti. Meelu haasaa an shawariin seena. Ani garuu baay'een dhiphadhe. Maaliif naan jettaayi? Seenaan dhufee achitti yoo waa uume yoo jedhee tallee yaaddoon akkamitti akkana qabee jiru. Si boo maal uume ta'etu. Homtuun uumamne. Inni yaadda si milkaa'e. Kana yaadee olitti. Dhugaa hidhee. Shaakalee koo maalassi godha. Kanaaf soba keessanitti muftan jechuudha. Seetaan mana namaa keessa akka jiru ni raaffattee. Namni si dhagee Sigadeeffadhe miti? Noor ilmook. Donkuma hora. Daftee xumurte. Eeyyeno. Dhimma ishinatti waan tureef saaffisumaa fedhe. Akkam reessin? Jirra ilmook. Nagaa jirtu? Nagaa sattaa tole. Moobaayiliin koo chaarjii qaba. Akkam hiree dadhabbiin? Homaa dadhabbiin qabu. Yeroo gaarii dabarsinis baay'ee namatti tola ture. Ishoo. Sinittaa tole. Sifan. Qarshiin yeroo darbe waajjiratti jalaa badee sun argame jechuun koo abbaan fuudhee barameera. Qarshii maali? Kan yeroo darbe 200 jalaa badee ture.